Bara maaliiti kun? Bara waltuuttiin baay'atee wal jibbuun heddummate. Bara kaan callisee kaan immoo dubbate. Jechaan lafee wal cabsee yaada wal ukkaamsee wal jaalalli badee bara jibba labse. Wal ajjechaaf dhaadatee bara summiin wal galaafate. Tokko ta'uun dhibee baratti wal baqate. Karaarraa wal maqsuuf walitti kakatee daangaa walii darbee walitti tarkaanfatee daba dabaan dabaalee bara summii waliif hiixate. Tokko jooree jaawwaree dhamaatiin isaa daaraa taate. Kaan teessoo sobaarra taa'ee buddeena sobaa nyaatee tokko dhugaa baatee bara hambaa kadhate. Bara maaliiti kun? Maaliif akkas taate? Teessoo sobaarra taa'ee meeqa of ciniin akka waan dabqee fidee karaa sobaarra oola dhugaa simuu didee madaamu golee ta'ee jireenya namaa rakkisa. Soba dudubbatee jechan taane lakkisa. Tulluurraa mul'achuuf yaala hin jiru lafa dachaa soba dhugaa godhee tukkaamsee jala galcha. Ofittummaan guutamee itti mul'atu dhugaanii kaaniif hin dhimu tasuma ofii bullaanii jireenya dhugaa dhiisee sobaan gamoo jaara. Yeroo mara teessoorra taa'ee kan dubbatu dhara. Dhabuun isa kaanii dhimma isaa miti ofii quufee jiraata. Kamtu caalaa uffatee kamtu caalaa immoo nyaata. Yoo satti tole piisaa itti dabalees bargarii nyaata inni nyaatu hundisaa gargarii. Irratti dabalee aannan isaa unachaa bayeetu qajeelaa sagal deddeeffachaa uumaa isaa dagatee birrii isaaf galata galchaa. Bara ofittummaan isa moo'ee mataarra isa caale uumaa isaa dagatee bara namni hollaale. Garaan isaa waan tokko hiyyeessaaf hin gaddu. Hiyyeessi maalidha jedhee tasa itti yaadu. Sagal kufee ka'ee jireenya isaaf fiigaa. Isa kaan ijaaree isa kaan immoo diigaa. Bara waliif gadduun dhibee walitti kofalle. Bara wal salphisuuf jennee karaa meeqa imalle. Safuun badee bara hunduu wal tuffatu. Bara obboleessa obboleessaaf summii du'aa laatu. Bara abbaan ilma jibbee ilmi sabbaa ganu. Bara haatiif intalli walitti ta'an masaanuu. Akki dubbii wallaalamee yeroo dhabne waan jennu lafa dabaa dhaabbannee yerootti salphannu. Dhugaa sobaan balfinee soba dhugaan kakannee bakka galma keenya baratti hanqanne. Ofiin of wallaallee yoo yaada namaan sochoonu bitaan mirga ta'ee mirgis bitaa yeroo dhabne waan goonu. Ajab raajii bara kana waan jennu dhabne maal jenna yaa jarana. Summiin taane baatee namni yemmuu karaa deemu garaa waliif na'u dhabne maaf nutti nagaamu. Tokko ciisee yaada dhukkubbiin isaa hiikkaa dhabee afaan isaa qaqqatee himachuuf illee yerootti dadhabe. Sagaleen isaa badee namummaa isaa dagatee jireenya daandii irratti yerootti of gate. Guyyaa tokkoof illee namni isaaf hawwaatu dhabee iyya birmannaan qabneen iyyeeman karaaree jireenya daandiirraa yerootti jalqabe. Tokkoof immoo taatee biyyi lafaa kuni utuu hin dhukkubsatin deemee mana yaalaa ulfaatinni qaama koo gad bu'ee laataa mee doktor na ilaalaa jedheetu deemee fayyummaa isaa mirkaneessa. Fayyaadha garuu maallaqa hedduu dhangalaasa. Kaan immoo ifa arguuf nama dhabee gadda. Jireenya isaa baaree namarraa of baasee adda. Kaan immoo qaama guutuu qabu jireenyi bitaa itti galee uumaa isaa abaaraa oola. Gaddaan jireenya isaa guutee yaada isaan wal lola. Kaan ifa rabbii hawwee dhaabataan daandii reeba. Kaan utuu ija qabuu dhugaa arguu dhaba. Inni kaan immoo harkaaf miila dhabeetu uumaa isaa galateeffata. Kaan hundaan guutuu ta'ee uumaa isaa galata dhoowwata. Kaan jireenyi bitaa itti galeetu daandiirra oola akka maraatuuf miti maraatu yoo jettes miti raatu. Jireenyi hiikkoosa dhowwattee kan jooru ardiirraa eenyummaa isaa wallaalee kan addaan bahe namarraa. Tokko isaaf taateetu taalee burraaq akka jabbii. Tokko yaada badeetu deema tasa dhabee qalbii. Ani kanan jedhee kanan dhiisun dhabe waa'ee bara kanaa. Isa kaaniif ifaa isa kaanitti dukkana. Mee namni isiniif gali jira natti maa yaa jirana. Bara leeyyoo bara saalfii xiqqaaf guddaan bara dhabe aara galfii. Kam jennee kam dhiibna hunduu nutti ta'e gaaffii.
ammayyuu dukkanaa'etu jira nutti hin mul'anne ifi summii sobaa baannee lafa tabbaarra oolla dhugaa balfinee sobaa mul'achuuf yaalla hinaafummaan nu guutee obboleessa keenya irratti kaana jireenya dacheef jenneetu summii du'aa walitti baanna gammachuun hin jiru guyyaa tokko gadda malee kan waliif suphu hin jiru silaa caba wal ilaalee cabaaf caba dabaaf daba walirratti maxa'ee waliif baatee abjuu sobaa waliin lagaca'ee hundi dubbii isaa yemmutti jalaa soba ta'e maafuuf hin barre namni maaliif raa ta'e ammas daandii biraan shaakaluuf abjuu sobaa baatee ufeetu kaa dhugaa ofirraa daddarbatee yeroo tokko dhaabu kaan immoo buqqisee darbatu bara wallaalaan dubbatee beekaan immoo saalfatu abbaan dhugaa mo'amee yeroo mataan cabu dhugaa isaa falmachuuf yeroo humna dhabu akkas ta'etu na dhibe haalli dubbii kanaa kan kana hubatu jiraare yaa jirana na dhibee nan himne tuttuqee na kaase gaaffiin jireenya koo qoree urgufee na raasee yaada koon buusee baasee yemmuttiin ilaalu eenyummaa jireenya koos yemmuttiin madaalu kanan dur dhaga'ee ture ija koonis argee jireenya dhugaa irratti balfi sobaa margee ilaabe yaa jaarsa bara durii nu gorsuu dandeessuu dubbiin kun isiniif ifaa tarii isin hundumaa beektu waan baay'ee argitanii callisuun kun taaree maal yoo dubbattanii sangaan jabbii dhalee jedhee bara nu sobe maaf humni keessan kana sirreessuu dadhabee bara abaaramtuu waliishees wallaalamtuu abbaa sangaa balfitee gaafaattuun gabaabaaftu kana keessa jirra dubbii hibboon hin deebine ta'ee ijaan kan argine bara dhugaatti galgalaa'e summiif jibbaan guute garaan keenya hundumtuu bara abbaan taa'ee ilmi immoo ajaja laatu kun bara maaliiti bara jennee dubbannaa utuu dhugaan jiruu sobaan immoo kakannaa soba umriin dheeranneef mana dhugaa lagannaa mee maala nutti maa abbootiin mee akkam taana gaaffii deebii dhabee nu dhibee qoosaatti hin qabinaa waan si gaafadha isinis yaa aayyoo haadha gootaa dubbii dalgaan dhufe ati jaalalaan moota kan waliif hin naane garaan keenya kan waliif hin gaddine rakkataa meeqatu jira kan guyyaan hin argine kaan nyaata dhabee imimmaan of soora kaan immoo bashannanaaf biyyoota hedduurra joora inni kaanii biyya filatee ijoollee isaa barsiifata kaan gargaarsa dhabee meeqatu rakkoof jilbeenfata kaan eenyummaa isaa jibbee namummaa isaaf dhabe kabaja jireenyi gaafa itti cimu sammuun isaa hojiin taane ajaja garri gara dhabee gaarris gara nutti galee firri wal jibbee meeqatu wal lolee gaddaaf gadadoo keessatti hunduu wal ilaalee rakkoon keenya kan durirra dabalee nutti caale egaa nuun haga'u ni deebinaa gara hojii sirriitti adeemsa keenya haa to'annu akka ta'eessaa garamitti mee of haa gaafannu hundi keenya gaaffii sammuu bakka jirrutti haa dhaamnu xiqqaan guddaa sarmuu mee hundumtuu inni beekaan qaroome jennee yeroo jennoon hayyuu gaaffii hedduutu nuuf hin deebine hibboo ta'eetu jira ammayyuu kan beekumsaan hin fagaanne inni jedhame wallaalaa wantoota hedduu nu hafetu jira mee garagalaa laalaa barsiisaas haa ta'u inni jedhame ogeessa fayyaa hooggantoonni olaanoon warri jedhaman bulchaa biyyaa hunduu tokko haa taanu yoo tokkoomne wayyaa mee atis yaa abbaatis yaa harmee koo yeroon keenya ga'ee utuun dhumin barri koo sekoondiin daqiiqaatti daqiiqaan saatitti yeroo jijjiiramu baduun dhala kee maaliif sitti dhaga'amu gorsi maaliif bada maaliif hin qabdu dhala kee dhalchitee guddistee maaliif balleessita galata kee mee of haa gaafannu hundumtuu gaaffii kana hojii akkamitti jirra mee ilaalaa laaf manaa na dhageessaa yaa shamarree atis yaa dargaggoo kottaa walaa hubannu adaraanuu foon tokko kaan yaada dogoggoraa kaan yaada garaagaraa kana balleessinee wal biraa dhaabbannu adaraa sin gaddisiisu hiyyeessi waan uffatu hin qabne kan gadadoon marsitee ciisu lafa hin taane utuu yaaduu danda'u kan haalli sadanqee yaaduu dadhabe jireenya jiraachuuf yaadoon jireenyaa kan isa qabe
kaanum na dhabee yemmutti karaa irratti kufu guyyaan itti dukkanaa'ee rakkinni yeroo itti dhufu jireenya isaa gaddaan guutee abdiin yeroo jalaa badu nama birmatuuf dhabee yeroo du'a barbaadu kaan dhala isaa olii yeroo daandiirra oolu daa'imni kichuun yeroo kadhaa shaakalu kichummaa isheetiin yeroo gaddaan waxalamtu argeetan gubadhe siin garaan siin gubatu maali yoo waliif naane yoo waliif birmanne rakkoof gadadoo keenya yoo waliif hirmaanne ofii quufnee nyaannee kaan yemmuu agabuu bulu maaliif dhibe maaliif bade sammuun jaraaf waafalu daa'ima kichuuf maaliif garaa gadu dhabne harqoota rakkinaa maali yoo waliif qabne haati daa'imaa haati goota meeqaa yemmutti boosu daandiirra teessee yeroo argitee dabarte sammuun kee maal si galmeesse keessi kee maal si murteesse tarii garaan kee gaddeeraaf immoo callisteetuma dabarte moo itti siqtee rakkoon kee maal jettee dhoksaadhaan gargaarte waliina'uu maaliif dhibee maaf walitti jabaanna garaa wal jaalalli badee gaafa walitti baannu danqaraa ormi qaawwaa keenya laalee bal'isee nu diiguuf nutti gora tokko taanee waliif haanaanu waliif haa kaanu kotta adaraa gammoojjis jiraadhu yoo feetes baddaa lammii keef hin birmatu yoo ta'e garaan kee akkamiin gammada baanis jiraadhuutii yoo feetillee lixaa lammii kee boo'ee mankaraaru gammachuun mana kee lixaa keessa kan jiraattu yoo taatillee diyaaspooraa callistee maaf teessa birmadhuuf lammiin kee dhumaa jira egaa mee tokko haa taanu tokkoomnee waliif haa kaanu rakkina walii qolannee humna waliif haa taanu inni qabu isa hin qabneef na'ee yoo ta'e hirkoo lammiin lammiif yoo dhiige homaa hin qabu rakkoo yoo waliif birmanne yoo waliif sochoone rakkoo hin ceesifnu deebinee riqicha taane laamee yaabbaa gamootis yaabbaan beesteraa lammii keef birmadu daa'imni daandii irratti kufee jira akkamittiin sitti tolamee akkamiin gammadda daa'ima aduun gubee qorraa waxalamtu kananii barbaadda maqaa kee boriif ol kaawwatteetta seenaa sirrii rakkoo isaanii gaafattee si jalaa hawwaatanii jarri moo ofii kee jiraattee jireenya gammachuu lammiin kee dhabee ofii kee argachuu gadda lammii kee gadditee ofii kee fiiguu dhiistee lammii keef birmatte meeqa ofiif jiraatte meeqa lammii keef dhamaate kan abbaaf haadha hin qabne meeqa daandiirraa kaafte moo gochaa xiqqoof jettee suuraa waliin ka'uuf kaameraa kee baaftee sammuu keetu si ajajee garaa keetu si gaddee fi moo fudhatamummaaf gargaarte isa kaameraa banee utuu gargaaruuf suuraa ka'u kun qaanii guddaadha dhiisaa nuuf hin ta'u kaan viidiyoo waraabsifata gargaarsa xiqqoof jedhee inni beekamuuf jedheetu moo dhuguma gaarummaa godhee kun nurraan bareedu kottaa mee haa dhiifnu wanti sirrii yoomnu mee gaarummaa haa goonu oromoon kan ba'aa hundumtuu kan lixaa tokkummaan sochoonaan akkamiin rakkinni uummata keenya fixaa oromoon kan kaabaa kan jirtullee kibba jaalalli hundee haa godhatu kottaa ni balleessinaa jibba waliif qabaannaan jaalala rakkoon nu quunnamu jaalalli furtuudha kan ittiin galamu keessa koo deddeebi'ee gola sammuu koo nyaatee utuun jiraachaa jiruu guutuun koo hirratee na tuttuqee yaanni koo na dudubbachiise gola seenaarra labee dhugaam na hollachiise bakkan ciisu butee irribarraa na kaasee gidiraaf rakkina lammii koof karaa na imalchiisee deemsa hedduu booda quuqqaa koo akkan ibsadhu bifa walaloo godhee anis gadan taa'e qalamaaf waraqaa fudhee akka abjuu godhee jechootaan na marsee katabuufillee yeroo na jarjarse kun isa kana kaan immoo isa sana jedhee dudubbadhee of na wallaalchisee akka abjuu godhee edaa rafeen jiraayii kanaafan weeraree jedheen of gaafadhe gaafan of ilaalu lakki rafeen mitiin rakkina lammii kootu maraatuu na godhe jechin harkaa badee yeroon dhabu wantan jedhu miidhama saba koo ilaalee ani gammachuun fedhu egaa ya lammii koo lammii guddaa kan nuyi waliif hin gaddine eenyutu nuuf gaddaa
Mee kottaa tokkoomnee gamtaan rakkoo ofirraa lollaa. Addaan faca'uun nuun ta'u yoo gamtoomne tollaa. Hundee ka'umsa keenyaa jaalala godhannee siidaa moo'icha keenyaa ol baafnee mul'ifnee gadda gammachuu moolee jaalalaan wal simnee daba dabaan dhiibnee riqicha gaarummaa uumnee waliin tabba baana tulluu rakkinaa ceenaa. Yoos tokkoomnee rakkoof diina keenya moona. Yoos tokkoomnee rakkoof diina keenya moona.